Adami ulla agam sa ini man ran ko ruja urmun yeromun mafu kala zamini fi israil baro ta heddu lubbu diga fi kadinya wal ballesa turani jurum kala zamini israil ubatuda dakki te nyarra barbade su kamna je chun dinum mahama kabu li takuna khayra bi balatin li ma'arakat isbal qiyad tasfa'un ra'aynaha qadin kan Israel mo abban biyumma fi motumma Palestine ni hawan abju tahe hafa male undugo mu jechun dura dabatti. More than 700 Israelis have been confirmed dead, and 560 Palestinians have been killed after Hamas, a militant group from Gaza, launched an unprecedented attack on Israel over the weekend. Yadni akan wal falahun rafu Palestine Israel biratare mata kubbi hawasa dunya ergatahe bubule jira lulli Palestine Israel ota hun kan ganna heddu lakko isese tahu barota asgaru garen Hamas alilla chema Israel ratti rawata Israel mo alilla Palestine debilla tu dacha heddun kan namalalistu Sena dabre isne wadidde sanbat ilgadda egale fi nidda dakkabe idalla Gaza kisati halilla Israelin Palestinunni iddi jaha chalan ajje famani jiru Bifol fakkatun erga sanbat dabre khase Israelunni iddi afrif shantama dabalate Lammilin biyota gara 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 dibba shanit sekan Halilla gare hamasin ajje famu isanit maddin kan gabasani jiru Isan kisati lammilin Amerika sagal UK kudani fi Thailandunni kudalam ni ergam gulli nagenya abata mutum mutagam to mani ammo yesu masaha dattama witata halesa timma palestini israel ratti ta irratti wali dingalle amerikan halilla hamas attafarra qolattu israeli mesha warana hennu akajirtu be sifte iddu sentumman amerika kun ammo biyota araba fi Islam akasuma biyota falla Amerika jiran akamale mufachi sajira abdat Iran ammo Palestinunne haqa isani fulula jiru Israel ammo badile ganna heddu nanni chafe satra wotte gafatan tuda jette ministeri ittisa Israel ya o galalti balballi kallati hundan gazatti akka cufamu ajajalatani jiru Ugur unis Palestinunni Gaza fi sajiratan milyon ni lama tukan sadi ol nyata bishan ugati boba agi wantota tala nama berbaci san akan argan ni kan akikate anak ufamiti dan dilen kelen sarrafi galan arran gara Gaza gesan tuanu Israel jala galuja kondali mutumma Israel kun dubatan minister itisa Israel Daniel Hagari lulli Palestin wali nubon itu wajah cundada tenijiru lulli Palestina ta Israel kun yotikati bakasad diriti akka gege famajiru tuhi mamajira ministeri umma UK Rishi Sunakamu halillah Palestina ta Israel raddi halisa walgai arifat kisa ya manijiru walgai sanitin kamun nidamin dula akka taban gafatanis udun Israel ra lagi amajiru sukan nisa dajan Hamas gucha shorar kesumma hamara watejan lamilin UK kudanamu Israel kesat Alilla Hamasutan ajjefamu UK himatte jirti umichi ministera UK Sunak lammile isani Israel keessatti hafan lubbu olchu Israel walin akka hojjatan ibsani jiru bulchiinsa Netanyahu ammo waan barbaachisu hunda ni goona jechuun deeggarsa Israeliif UK qabdu ifa godhan ministeerri ittisa Palestinota hanga ammatti lammileen nagaa dhibba jahatti siqan ajjeefamu himani jiru lakkoofsi lammile Alilla Israel Israelitin kalesa ajjeefaman dhibba afuriif sagaltamii sadii ture akka malee dabalee jira namoonni kumni sadiitti siqan ammoo madaanii jiru akka maddeen oduu Palestinotaa himanitti ministeerri dhimma alaa Palestin Israel manneen barumsarratti halellaa raawwattee daa'imman fitta jechuunis himatan gama biraatiin golli nageenyaa dhaabbata mootummoota gamatoomanii teessuma ariifachiisaa kalesa dhimma Palestiniif Israel irratti geggeessan wal qoodee adda galee
akka dhaabbanni mootummoota gamtoomanii jirutti yoo ta'e falastinoonni kumni 12,000 caalan manneen isaanii barbadaa'ee sodaa nageenyaaf jecha qe'ee qabeenya isaanii irraa buqqaanee jiru. Falastinoonni kumni 73 manneen barumsaa keessa daheeffatanii akka jiran illee UN'tti qindeessa dhimma namoomaa oolchan gabaasee jira. Falastinitti dubbataan UN Adnaan Abuu Hasnaa lakkoofsi buqqaadotaa dabaluu danda'a jechuun akeekkachiisanii jiru. Yeroo ammaa buufataaleen fayyaa magaalaa Gaazaa hedduun bishaanii fi qoricha gahaatti argachaa jiran. Ministeerri muummee Israa'el Benjaamin Netanyahu humna guutuun tarkaanfii fudhannaa jechuun akeekkachiisanii jiru. Ummanni Gaazaa 2,000,000 ta'an mana isaanii gadhiisanii akka baqatan illee akeekkachiisanii jiru. Geggeessan Israa'el kun haleellan onkoloolessa 7 bara 2023 Hamaas Israa'el irratti raawwatte haleellaa Niyoorki USA keessatti kurbaana 11 fudhatameen wal fakkeessanii jiru. Dubbataan waraana Israa'el Meejar Jeneraal Niir Diinaar qondaalli waraana Israa'el kun dabaluunis dinni guyyaa tokkotti lammiilee Israa'el hangana ta'e hin beeku jechuun gadda isaanii ibsanii jiru. Nu arguuf jirtu jechuunis garee Hamaasitti dhaadatanii jiru. Gareen Hamaas kan bataniin gadda danga Israa'el bulchitu keessa seenuun haleellaa tasa raawwateen Israa'eliif biyyoota lixaa akka malee naasisee jira. Loltoota Israa'el dhibboota lakkaa'aman dabalatee qondaaltota waraanas booji'ee jira. Dargaggoonni Falastiinota loltoota Israa'el lubbuun jiruu fi reeffa isaanis lafarra guggutan mul'atanii jiru. Wadhibbee Falastiiniif Israa'el kana sodaaf biyyoonni hedduun lammiilee isaanii Israa'el keessaa baasuutti hufanii jiru. Kaan ammoo lammiileen isaanii jalaa ajjeefamuu ibsaa jiru. Taayilaandi lammiileen koo 12 haleellaa Hamaasin Israa'el keessatti na jalaa ajjeefaman jettuun himatte. Kanneen biraa 11 fudhatamuu fi 8 madaa'uus himte. Biyyattiin lammiileen Taayilaandi 30,000 gahan Israa'el keessa akka jirantu himama. 5,000 ammoo sulula Gaazaa keessatti argamu. Ameerikaan ammoo lammiileen ishee 10 jalaa ajjeefamuudha kan ibsite. Humnoonni Hamaas sanbata dabre kana daangaa Israa'el naannawa Ba'iree jedhamtu qonnaan bultoonni keessa jiraatan loolanii seenuun haleellaa hamaa Israa'el akkaan naasise fudhatee jira. Qilleensarraan ammoo rookkettoota 20,000 gara Israa'elitti roobse. Gareen Hamaas Israa'el ammoo maadhee Hamaas 1,000 haleeluu deessiftee jirti. Lola Falastiinotaaf Israa'el hammaate kanarratti biyyoonni addunyaa hedduun yaadan qoodamanii jiru. Ameerikaan Israa'el cinaa jiraachuusi ibsuun yeroo ittiin fudhanne xiyyaarota diroonii dabalatee jettuuwwan waraanaa hedduu gara galaana Meediteraaneetti ramaddee jirti. Ameerikaan meeshaa waraanaa Israa'eliif kennuuf akka jirtu kan ibsite. Ameerikaan tarkaanfiin Ameerikaa kun ammoo haleellaa Hamaas akka qolattuuf deeggarsa Israa'eliif godhuu qofa osoo hin taane Hamaas duuba biyyoota jiran baruufeeti. Pireezidaantiin USA Joe Biden deeggarsa Israa'eliif qabnu kan akkaan cimaa fi bitan qabne jechuun ejjennoo USA ibsanii jiru. Muummichi ministeeraa UK Rishi Sunak ammoo shoora keessitoota balleessuuf waan dandeenyu hundaan Israa'el cinaa jirra jechuun ejjennoo biyya isaanii ibsan. Faallaa kana michuu Falastiinotaa fi masaanuu Israa'el. Iraan ammoo Falastiin diina ishii ifirraa akka qolattuuf ni deeggarraa jette. Iraan Falastiinota cinaa jirti haga keessanii falmattan waan ta'eef jabaadhaa jedhaniin. Israa'el ammoo miidhaa ganna hedduuf guddinicha keessatti raawwatteef itti gaafatamtuudhaa jedhan. Pireezidaantiin Iraan bifa wal fakkaatuun gareen Hizbullaa biyya Libaanoon ammoo yaamicha Hamaasiif owwaatuun cinatti dursee gara Israa'elitti rookkattoota dhibboota roobsee jira. Israa'el ammoo deebii Hizbullaaf kan ta'u meeshaalee waraanaa gurguddoon Libaanoon irratti haleellaa raawwatte. Lolli Falastiinotaaf Israa'el kun kan qaamota lameenii bira taree kan addunyaa yaaddessuu fi yaadanis adda qooddu tahee jira. Biyyoonni Arabaa fi Muslimaa akkasuma biyyoonni faallaa warra dhihaa dhaabbatan Falastiinota deeggaruutti fuulleffataa jiru.
keessattu Korean kaaba Russia China lola Palestine Israel duuba kan jiran biyyoota lixa addatti Amerika akka ta'etti amanu ta'us China gareen lachuu lola dhaabanii waldhibdee isaaniif fala akka barbaadan gaafattee jirti. Palestine biyya if dandeesse akka taatuuf falli kaayamuu qaba jechuun ejjennoo qabdu ibsite. China ministeerri dhimma alaa Russia ejjennoo wal fakkaataa China kan qaban yeroo ta'u gareen lameenuu hatattamaan dhukaasa dhaabanii marii araaraa hunda galeessaa geggeessuun rakkoo isaaniif fala waaraa akka fidan jechuun dhaamanii jiru. Ministeerri muummee Israa'el Benjamin Netanyahu aangawoota biyyoota garaagaraa waliin kan dubbatan yeroo ta'u addatti muummicha ministeeraa UK Rishi Sunak, pirezidaantii UK Volodimir Zelensky, chaanselara Jarman Olaf Scholz, muummicha ministeeraa Xaaliyaan Giorgia Meloni waliin dubbatanii jiru. Biyyoonni akka Faransi, Ukraine, Thailand, UK fi Ameerikan lammiileen isaanii Israa'el keessatti jalaa ajjeefamuu isaanii irra deddeebiin ibsaa jiru. Kaanis butamanii jiru, kaanis madaalii jiru. Warra hafan achi baasifamuu Israa'el waliin akka hojjetan ibsaa jiru. Lolli Palestiinotaaf Israa'el kun biyyoota afraffaasaaf itti hufee jira. Biyyoonni miseensa gola nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii ta'an keessuma hatattamaa balballi cufaa haleessaa geggeessan irratti yaadan adda qoodaman. Ameerikan miseensonni dhaabbatichaa guutummatti haleellaa Hamaas akka balaaleffatan dursitee yaada dhiheessitus hin milkooyne. Biyyoonni garii yaadni USA dhiheessite ammatti falan ta'u jechuun dura dhaabbatanii jiru. Maddi oduu Chaayinaa Xinhuwaan hooggantoota Qatar waabeeffachuun akka gabaasetti yaada manguddummaa Qatar dhiheessiteef dubartoonni Falastiin hidhaa Israa'el keessatti argaman hundi akka gadhiifaman gareen Hamaas gaafatee jira. Israa'eliif Falastiin bara 2011 keessa hidhamtoota wal jijjiiruuf waliigaltee mallatteessuun isaanii ni yaadatama. Yeroo sanittis Falastiinonni 1,127 ta'an gadhiifamanii turan. Ammas taanaan lolli Falastiinotaaf Israa'el kun itti hufee jira. Biyyoonni addunyaa hedduun yaaddoo fi deeggarsa qaban gam lameenitti ibsaa jiru. Ta'us lolli Falastiinotaaf Israa'el kun yoom dhaabbataaf akkamitti dhaabbatan gaaffiidha. Yaadni walfaallaa Falastiinotaaf Israa'el yaada walii araaraan yaaduu akkaan adda bahee jiru. Kana kanaaf jirri haganuma waan ta'uu